بدين تلشان تركون ورقة تاني بدين قلالين بريدو أيوة أخذت الكل رافلون دندامة جو أوكي أكاس قد الرباسات شونا garu dum ni sat bareda jisat bareda akka chafi sa kun guba akka guba ta fakkate miti oi guya sadir gambukese je sura kanaf kuno kana fakkata den guya sadi bukaye bukesu sa garu sini nagar simne ma sini gochun den guya bras nagar sita katan bukesu ani akkaataatti bukeessu guyyaa biraas in agarsiisa akkaataatti tolchuu bichaan har'as in agarsiisutti jira kanaaf kunoo biddeen akkattiin tolfadhee nyaadhaa misirallee hojjetadhe argitanii kana fakkaata biddeen kiyya mo'a balibbinoo jedhu moo maal jedhanii mo'a balibbinoo mo'a मलकी माल जरो मलकी बरे नाने मुआ गोरो बे थी रफ डन नमो माल जरा नन बे को सिन तो बे का सकती का ना कुनो कस्तु रे बे देंगिया बरे दरुका रब्बी हना तिक अदा चुड़ा का सिती ने इंतनी अकस बोने तुक अदा ना जे चुड़ा रखे ली थी बुफा डा जे चुड़ा अकस तीन तो चुना रुगाम बरे डा बाये चुको बरे डा कुनो अर्थितानी दुमने ले न्यू अथवा जा बुखाये था ए राफी bukeessee tan hin teessisee jechuudha argitanii duubni isaa diimatu iyyuu malee bukeessee waan hin teessisee kanaaf jechuudha kan diimate liixii buufadha jedheetanii kunoo tolee kunoo biddeen irraa baasuutti jira kaanirraa jechuudha meneshee kun akkasitti baasa jechuudha harka tokkoon kaameeraa qabadhee harka tokkoon immoo biddeena kunirra baafachaa jira jechuudha warri biddeen tolchitanii nyaachuu barbaaddanii misira waxii keessa waxattanii nyaachuu barbaaddanii haala kanaan tolchuu dandeessu jechuudha garuu kaataatti irraa baasu jaan kaameeraa qabee jiruuf na rakkisee jira kana duu xiqqoo ijaan haphisee tolcheedha an haphisee tolchuun jaaladha jechuudha humnoo diqqeetii waan ta'e haphisootan tolcha biddeenuma biddeena jedha jechuudha guyyaa sadii argamu keessa jechuudha qomoxxoxeera kanaaf ijaa qomoxxoxeef yeroo nyaatan illee maan jedhu mi'aa jechuudha akka qomoxxoxu godheera jechuudha akka nutin isaan diimanne akkas godhachuudha hindiimatu jechuudha akkas ta'e amma tokko argitan miti akka bareedu bareeda akka wayitti bareeda eshii biddeen irraa baasa kunu jechuudha argitanii hin bareeda biddeenni tiyyaa Oh my god. Au! Akamin ba? Au! Wow. Ano kita ni? Uff, madrambaw! Uff! Ano kita ni? Kat baredo ka? Kat lalim baredo. caafiin isaa akka hin diimanneef jedhee kan akkas godhaa jira jechuudha waan yoo ta'u ga'ee akkas hin diimatu kudo yaas akkam bareeda dhugaa bismillaah yeroo nyaatamullee biddeena bakka biddeenuma midhaanii jedha jechuudha argitanii
ብደና ምጣኒ ፈካተ ብደነ ጣፊ ፈካተ ጀቹራ ዋው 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 ካናወጢ ወጣኒ በቃችን ጎጎሮ ሱዳን ስንንጀላ ራባሴ ድራኩኖ የተልቼ ፍጤ ድራ ስንንጀላ ተልቼ ፍጤራ ኮታኛዳ ጫፊ ሳሰራ ቡቡኤዳ ስንንጀዳ ኮኖ ብደኒ ዱማ ሰከና ብደኒ ዱማ ትኩዲ ድንበሬ ደብቲ